الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waaqayyoollee jettu sadiisii miti, waa bakka sanii jiranii akkasii. Duuba hedduu namatti toltanii, waan bareeduudha. Rabbi isin haa milkeessu. آمين. Mee as keessa warri biyyaa mee akka baasaa, ijoollee warra biyyaa, mee warri biyyaa haaya gaddachaafadha. Maasha Allah. Haa, mee warri musaafira, musaafirri haayaadha. Namni waan jiru ganda keessan kana maqaan maal jedhama? Ganda Fadiiti. Maqaan dubbii afurraa jijjiirratanii ganda Fatiidha. Maqaa bareeda. Rabbiin gaa maqaan isaa Fattaahi jira. Rabbi isin haa milkeessu. آمين. Duuba Rabbiin diin kanaanii ganda garii garii Rabbiin ol fuudha. Wali Rabbiin waliin nama fuudhu, sadarkaa nama godhuun diin Islaamaa kana. Har'a namni ibaadaa qabu irra ibaadaa hin qabne waliin qixxaawu. Namni beekuu fi kan beekne waliin qixxaawu. Akka gaaddisaa fi aduu waliin qixxooyi. Dukkanaa fi ifni akka waliin qixxooyi. Duuba Rabbiin Nabiy Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashrafa khalqii ergeeti. Nama waan adda addaa qabu. Nama waan uumameef hin beekne. Waan Rabbiin uumeef kan nama barsiisu. Akkasitti hayawaanarraa, beeyladaarraa addaan ba'e ilmi namaa. Amantii Islaamaatiin duratti akkam turte dhiiraa fi dhalaa yoo jedhu, namni akka silaa hin himamne keessa ture jiru. Arraan tana amantii Islaamaatu akkatti isin babbareechi. Amantii Islaamaatu akkanatti isin qaaleessi. Arra amantuu bareedduu kana kan qabne hedduudha, ni'imaan. Mee ni'imaa tana nuu kannuu irratti, Islaaminaa nuu kannuu irratti, diin kana nuu kannuu irratti alhamdulillahi haa jennu mee. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa qudusii keessatti, hundummaan keessan jallatoodha, namaan qajeelche malee. Nu qajeelchina irra barbaada, isinii qajeelcha. Hidayaa Rabbiin isiniif kenne. Duubarraan tana xiqqaa fi guddaan keessan akkanatti barnoota seentanii barachuun, waan Rabbii keessaniin gabbartan barachuun, toohidaa fi shirkii addaan barachuun waan guddaadha. Duuba wani Rabbiin akkaan jiru shirkiidha. Wani Rabbiin akkaan jiru shirkiidha. Arra sachoo ofirraa baratan. Arra akkatti Rabbii gabbartan bartan. Amantiin Islaamaa akkuma waan ittiin seenan qabdutti waan irraa bahaniinis qabdi. Waan Islaaminaa tana akkuma wudu'inii bishaan hoggaa waddaatte waan isa balleessu qabutti, Islaaminaa waan isii balleessitu qabdi. Waa hedduu jira. Sun keessaa bakka falaafaa. Bakka falaafaa hedduu hedduu keessaa namni dhalaafaan waan kana akka ofirraa eegale. Wanni kun waan amantii Islaamaa balleessaati. Bakki siiriidha. Bakki falaa abbaa manaa narra waa laallate. Akka inni ala gadi ilaale naa godhi jechuun, baaba jaanii wanni kanaatu siiriidha jechuuni. Akkasuma duuba arraan tana intalti dhalaadha. Qaalii Rabbii siidhaa goote. Qaalii baabila siidhaa ka goote. Jannata Rabbii duuba nama seenti. Akkasii shari'aan Islaamaa waan takka nan beeku. Haqa ollaadha akkaani. Yaa dhalaa Islaamaa, ollaan ollaa siitiif hin tuffatin. Waa erguu fi osoo manceeree illee taate. Akkasitti Islaaminaan waliin nama hiiki. Namni ollaan isaa irraa oo'u. Amantii yoo qabaatu taates duuba nama hamaadha. Amantiin Islaamaa haala keenya tolchitee, ollaadhaan waliin nu tolchitee, rahima keenya nu maxxansiiftee, ollaa akka jabeessinu, haqa nama guddaa xiqqaa akka beeknu isiin nu taasisa. Har'aan tana karaa butanii jirtan ilmaan keessan barsiifachuudhaaf. Ilmaan biyyoo barsiifachuu baatan, yoo irratti qaaqoyt booda si qajeeluu hin danda'u. Arrumaan tana jalqaba biqila amma jalqabde kana galmaan gahuu si barbaachisa. Galmaan duuba Rabbi isin yaa gahu. Galmaan Rabbi isin yaa gahu. Galmaan Rabbi isin yaa gahu. Diin أحب الدين إلى الله ما داوم عليه صاحبه. Wani Rabbiin nurraa jaalatu. Hogguma mirqaanaa qofa osoo hin ta'in irratti dawaamu nurraa jaalatu. Irratti dawaamu nurraa jaalatu. Hoggaa kophaa jirrus. Hoggaa nama bira jirrus. Hoggaa mirqaana qabnus. Hoggaa mirqaana hin qabnes. Hoggaan tala kanninus. Hoggaa gurbaa fuusifnus. Hoggaa namni nurraa du'es. Hoggaa kana hundaa'uu nuti Rabbii keenyaa wajjin jiraachuun nu barbaachisa. Rabbii keenyaa wajjin haa jiraannu. Rabbii keenyaa wajjin jiraachuun, namni Rabbii isaa akka ta'e waan dhabe takka illee hin qabu. Arraan tana diin Islaamaa keessatti haawwan gahee guddaadha qaban. Gahee guddaadha qaban amantii Islaamaa. Dhiirti asii, dhiirti bichaan asii hin geenye. Akkasii garaa gara qabaniiti. Lafee dugdaa ta'anii fi namni dura Islaaminaadhaaf lubbuu kan namni Islaaminaadhaaf lubbuu isaa dura wareegamte amantii Islaamaa eega Nabiyyallaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergame intala dhalaadhaati. Haadha ammaaf jechuu dhageessanii jirtan. Amantiin Islaamaa galteefi dhiiraa hudduu akka barsiifte, amantii Islaamaatiif ni du'anii akka barsiifte haawwani jechuudha duuba. Akkasii arraan tana amantiin Islaamaa tun sanuma. Amantiin Islaamaa sanumaatu achirraa as dhufe. Warri ilmaan isaanii barsiisee sheekan godhees, ka aalima godhe, ka pirizidaantii ilmaan godhe, diktoorran ilmaan godhe barsiisee haawwanuma kan. Duuba ilmaan keessanis akkas Rabbi isin yaa taasisu. Shamarranis shamarran akka Faatimaadha. Haawwanis takkasitti akka dhalaa sahaabootaa sun tataatu Rabbi isin haa taasisu. Dargaggoodhaas dargaggoo akka Aliyyii Rabbi isin haa taasisu. Abbootaas akka Umar.